Aşama akkam jirtu kabajam tota dawattota Oromia media network odu ijo sa khanaf qamnun sinittima jal qabratti caffeen Oromia ya i idile lamaffa wagga tokkoffa bara hoji caffe jaffa gaggeesu egale jira ya ichi gabasarawi qamara wachi sana nicha presidentin Oromia tin diate daggeffate jira misensonni caffe gafe wan halayro akka rakkoo nageenya qaala'insa jireenya ummata qoraa jiru rakkoo tajaajila bishaan dhugaatii hanqina qulqullina pirojektoota rakkoo daangaa oromiyaa fi qubsuma seeraan alaa ilaallatan kaasanii jiru yaa'iin caffee gaggeeffamu irratti wixineewwan labsii garagaraa irratti ni mari'ata jaamee eegama waldaan wabii maccaa ummata oromoo godinaalee wallagga bahaa fi horroo guduruu wallaggaatti weerara milishaa amaaraatiin qe'ee isaa irraa buqqaafameef birmannaa taasisuuf sagantaa galii walitti qabuun qopheessaa jiraachuu ibsee jira haleellaa ji'oota jahan dabraniif itti fufiinsaan aanaalee garagaraatti raawwatameen namoonni hedduun qe'ee isaanitti ajjeefamu saamamuu fi qabeenya baroota dheeraaf horatan barbadaa'u kan ibsan hoggantoonni waaldichaa ummata 1000 lakkaa'amu kan qe'ee isaarraa buqqaafame dirreerra faca'ee jiruuf birmannaa qaama maraatu barbaachisaadhaa ja'anii jiru sagantaan galii walitti qabu bifa dhalattoota oromoo biyyoota addunyaa garagaraa keessa jiraatan hirmaachisuun qophaa'aa jiraachuu ibsuun hunduu akka irratti hirmaatuuf waamicha dhiyeessanii jiru naannoo somaalee magaalaa boombaas jaamtutti tarkaanfii kaleessa ganama humnoonni mootummaa naannichaa ummata nagaa irratti fudhataniin hanga namoota 10 kan gahan ajjeefamuu fi hedduun madaa'uun ibsamee jira gochi kun yeroo hawaasni naannoo hoggansa gosaa yookaan dhugaasa isaanii filachuuf walitti qabamanitti kan raawwatame ta'uu miidiyaalee fi aktiivistoonni naannichaa gabaasanii jiru. Humnoonni addaa poolisii somaalee mootummaa naannichaatiin garasitti bobbaafame filannoo kana hin gaggeessitan jechuun kora ummataa gara hokkaraatti jijjiire kan jedhan miidiyaalee fi aktiivistoonni naannichaa bulchiinsa Mustafee Umar jalatti ummanni mirga hoggansa gosa isaa filachuuf qabullee mulqamee jira jechuun gocha kana qeeqani. Yakka suukkanneessaa naannoo Binishaangul Gumuz gubaatti raawwatame balaaleffachuu isaanii hordofee fiinxaaleyyii amaaraa fi qaamolee mootummaatiin duulli irratti kan baname paatiriyaarkiin bataskaana ortodoksii tewaahidoo Itiyoophiyaa Abuna Maatiyaas ijoo miidiyaalee hawaasaa fi idilee ta'uu itti fufanii jiru. Viidiyoon waraanni mootummaa humni addaa poolisii naannolee fi gareen milishaa faannoo wal ta'uun dhala namaa harka duubatti hidhanii. Jiraatti wayita ibiddaan waadan mul'isu torbee dabre keessa ifa tahuu hordofee gochichi dheekkamsa jabaa hordofsiisuun ni yaadatama. Dhimma kana irratti yaada kan kennan paatiriyaarkiin bataskaana ortodoksii tewaahidoo Itiyoophiyaa Abuna Maatiyaas namni jiraatti gubamuu jechuun gara jabina daangaa dabre jechuun yoo balaaleffatan qaamoleen garagaraa abbaa amantaa kana xiqqeessuu fi abaaruu irratti argamu. Gorsaa muummicha ministeeraa Daaqoon Daani'eel Kibrati yaada miidiyaa isaatti jaamu irratti kennaniin isaan abbaa amantaa gosa tokkoo waan ta'anii fi mana amantichaa hin madaalan jechuun dubbatee jira. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmadii fi pirezidaantiin Tigraay Dabra Tsiyoon Gabra Mikaa'el bilbilaan haasa'an jechuun oduun qaamolee garagaraatiin facaafamu dhugaa akka hin taane dubbihimaan humnoota Tigraay Geetaachoo Raddaa ibsani. Gaazexeessaa The Economist Tom Gardner dabalatee aktiivistoonnii fi qaamoleen garagaraa tibbana Abiyyi Ahmadii fi Dr. Dabra Tsiyoon bilbilaan waliin haasa'uu ibsuun dhimmichi akka jalqabbii marii nagaatti dhiyeessaa turani. Haa ta'u malee dhimmicha irratti deebii kan kennan dubbihimaan humnoota Tigraay Geetaachoo Raddaa Abiyyi Ahmadii fi Dr. Dabra Tsiyoon gidduutti ji'oota 18 dabraniif haasaan taasifame tokkolleen hin jiru. Odeessi deemaa jirus dubbii sobaatii ja'ani. Dhimmoonni burjaajii uumuu kaayyeffatan akkasi maddi isaanii mootummaa Itiyoophiyaa ta'us akeekanii jiru. Ijoo keenya xumuraatiin kibba chaayinaa naannoo Guwaangiskii jedhamu keessatti balaan xiyyaaraa mudachuun dhaga'ame xiyyaarri Boeing 737 jedhamu namoota 133 qabatee osoo bararu kan kufe yoo ta'u lakkoofsi miidhamtoota hanga ammaatti hin beekamne. Kana malees chaayinaa kutaa baha biyyattiitti xiyyaarri MU 5735 jedhamu
kumningi irra ka'uun gara go'aangooti odoo imalaa jiru guyyoota lama dura dhidhimuu isaatu odeeffama. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun ijoonsaa kanaaf qabannee isaan gammaatti daawwachaa turtan kana fakkaata. Babal'ina oduu kanneenii oduu keenya idilee galgalaa istiidiyoo keenya hornirraa dabruu keessaa argattu gama kiyyaa nagaatti isiniin jechaa qophiilee OMN tanneen hafan hordofa.